Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Si kadhanne gooftaa yaa Rabbii ol aanaa, Qur'aana nuu kenni lafza wa ma'naa, Qur'aana nuu kenni lafza wa ma'aana. Nutti arjoomi mee diinii kan kee haalaan, halkanii fi guyyaa Qur'aana kee yaannaa, halkanii fi guyyaa Qur'aana kee yaannaa. Nu obaasi mawlaa matna wa ma'naa. Alfaadha tolfatuun ma'naa gad hubatu nu taasisi mawlaa yaa Rabbii ol aanaa. Ka isatti bulee jismiin hin gubatu, diinin nu shallami nu ibsi akka aduu, diinin nu shallami nu taasis akka aduu. Nutti laaffisi mee bu'uura waa hundaa qaraatii Qur'aanaa. Rahmata nuu godhi yaa Rabbi yaa Rahmaan, rahmata nuu godhi yaa Rabbi yaa Rahmaan. Alhamdulillahi kadiin nu barsiise, dukkana jaahilaa kan nurraa deemsise, khayrin khayrii olii tawxiida barachuu, salaata salaatuu, zakaallee baafachuu, soomallee soomachuu, hajjiillee hajjachuu, namni Rabbiin fedheef harama dhaabbachuu, namni Rabbiin fedheef Ka'abaa dhaabbachuu. Diin kana guddisuuf hidhannee haa kaanuu, akka sahaabotaa haga biyyee taanuu, jarri sahaabaallee diin kanaaf dhumanii, namni diiniif dhume ima milkaahee. Milkii duuba isii kasaaran hin jirre, milkii duuba isii kasaaran hin jirre. Diin kanaaf dhumuu Rabbiin nu haa fedhu. Allahu akbar jedhaa meeysin marruu, Allahu akbar jedhaa meeysin marruu. Akkana jedhanii sahaaban rasuuluu sallallahu alayhi wasallam. Bahrallee yoo seenaa jettani maseenna marruu, uf duuba deebi'uun nu bira hin jiru, uf duuba deebi'uun nu bira hin jiru. Nama akka jara nu haa godhu Rabbiin, marrummaan keessanu Rabbuma sodaadhaa, sodaan Rabbii kennaa waajiba nurratti, sodaan Rabbii kennaa waajiba nurratti.